Biiroon barnootaa magaalaa Finfinnee guyyaa saboota sablammootaaf uummattoota Itoophiyaa sadaasa 29 kabajamu sababeeffachuun dorgommii gaaffiif deebii barattoota gidduutti adeemsisuun marii paanaalii hawaasa barnootaa hirmaachises gaggeesseera. Saganticharratti kan argaman hoogganaan biiroo barnootaa magaalaa Finfinnee Dr. Zalaalam Mulaatu guyyaan saboota sablammootaaf uummattoota Itoophiyaa manneen barnootaatti qophiilee garaagaraan kabajamu ibsanii guyyaan kun miira jaalalaa biyyaa cimsuun obbolummaa keenya kan ittiin ibsinudha jedhaniiru. Duudhaan wal kabajuuf waliin jiraachuu dhalootaa dhalootatti darbaa akka deemuuf hawaasni barnootaa xiyyeeffannoon hojjechuu akka qabus Dr. Zalaalam hubachiisaniiru. የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ቀን የፌዴራላዊ ስርዓት ማጠንጠኛ ነው። ከ80 በላይ የሚሆኑ ብሔር Guyyaan saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa sirna federaalaa kan cimsudha. Aadaa fi duudhaa saboota Itoophiyaa kennaa dhaloonni har'aa sirnaan hubatee aadaa wal kabajanii fi jaalalaan waliin jiraachuu akka gabbifatuu fi kanarra darbees dhalootaa dhalootatti darbaa akka deemuuf hawaasni barnootaa ga'een qaban olaanaadha. Dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kennuun murteessaadha. Afayaayitti aantuu mana maree magaalaa Finfinnee Aaddee Faayizaa Mohaammed ergaa dabarsaniin kabajni guyyaa saboota sablammootaaf uummattoota Itoophiyaa gidduutti hariiroo cimaan akka jiraatuuf qooda olaanaa kan qabudha jedhaniiru. Kabajamuun guyyaa kanaa ijaarsa sirna diimokiraasiif gahee olaanaa akka qabu kan himan Afayaayitti aantuun misooma biyyaafis guyyaa hiikoo guddaa qabudha jedhaniiru. የበዓሉን መከበር ዋነኛ ፋይዳ በሀገራችን ህገ መንግስትና faayidaan kabaja guyyaa sabootaa sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa inni guddaan sirna heera mootummaa Itoophiyaa ilaalchisuun hawaasni biyyattii hubannoo gahaa akka qabaatu dandeessisuun caalaa uummattoota biyyattii gidduutti hariiroo cimaan akka uumamuu fi duudhaa waloon jireenyaa eeguun itti fufsiisuuf haala mijataa uumeera. Guyyaa saboota sablammootaaf uummattoota Itoophiyaa sababeeffachuun waldorgommii gaaffiif deebii qophaa'e irratti barattoonni hirmaatan gama isaaniin walqixxummaa sabootaaf sablammootaa Itoophiyaa irratti hubannoon qaban akka guddatuuf manneen barnootaa isaaniitti xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa akka jiru himanii kunis barattoota waliin baratan gidduutti wal kabajuuf jaalalaan akka jiraatan isaan dandeessisuu himaniiru. Manni barumsaa keenya bultii addaa ta'uusaa beekamaadha. Kanaafiyyuu bultii addaa yeroo jedhamu immoo sabaaf sablammoota garaagaraa yerootti walitti dhufanii aadaa saba sanaa seenaa saba sanaa hubachuudhaan wantoota garaagaraa saba garaagaraa irraatii kanneen dhufan hubachuu dandeenya jechuudha. Akkasumas immoo barsiisonni garaagaraas waa'ee sabaaf sablammii wantoota garaagaraa hubachiisuudhaan gaggeessaa jiru. ይህ የብሔር ብሔረሰቦች ቀን ለዚህ አይነት ደረጃ ጥያቄና መልስ ውድድር መዘጋጀቱ ጉያ ሰቦታ ሰብለሞታ ፊ ኡመቶታ ኢትዮጵያ ሰበቤፈቹን ዶርጎሚን ጋፊፍ ዴቢ አከሲ ቆጳውን ዳሎኒ አመጅሩ ፊ ከንቲ አኑ ሰኚ ወልቆቆዱ ዲሱን ወልቆቆዱን ቦአ ከን ቀምኔ ሁበቹን አዳዱማ ከሰት ቶኩማን ጅራቹ ፊ biyya guddisuun akka danda'amu hubannoo gahaa qabaachuuf carraa guddaa kan qabudha. Guyyaan saboota sablammootaaf uummattoota Itoophiyaa marsaa 20ffaan baatii keessa jirru sadaasa 29 guutuu biyyaatti kabajama.